كيبور ملتي ميديا برودكشن. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا علماؤتا هيوتا دبرتوتا في أكسمس إجارموتا هجان إجارمتن وجي غرغرا الرد بباتني جتن هندي كيسنو ولما غلط أمني كبجمان أمة مسلمة بيتيتنا الردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جنة إبسي قالت إسا هاد كننو كيسومت والنوتا كورين فيلماتا بيولسا قد آبترا هقامات ديمي للالو دان وان قيانة داكبو إسيني إبسوف يالا كورين كن قويا آبترا نموتا سقالين إيقاد آبتي بودا وجيسا حالة danda'u itti deemuuf yerooni dhaabate gabaabaa ta'uu fi bakkeen inni dhaqqabsiisuu qabu bal'aa ta'uu wajjiniin haala biyyattiitiin wal qabatee hojiin inni qabateetiin deemu guddaa ta'uun isaa walumaa galatti istirateejii haarawaa akka kaawwatu isa godhee biyyattii tana sagantaa qabu keessatti geggeeffachuuf istirateejii kilaasteraan geggeeffamu kaawwatee kilaastera afuritti kaabaa kibbaa bahaaf lixatti kaawwatee jira. Isa karaa dhihaatiin jiru naannoo Amaaraa, naannoo Tigraay, Affaariif Beniishangul kilaastera tokko godhuudhaan naannoo karaa kibbaatti jiru Sidaamaa fi Gaambeellaa warra Dabuub jennuunii fi Dabuub Mi'iraab jennu karaa bahaatiin kan jiran Somaalee, Direedawaa fi Harargee, Harar naannoo Harar warra iddugaleessaa kan jennu Finfinnee, Oromiyaa fi akkasumas warra naannoo iddugaleessaa yookaan maakalaawii warra jennuun kana kilaastera afran kanatti qooduudhaan hojii isaa eegalee jira. Eega hojii isaa eegalee dursaa filmaataa waan godhuu qabu wannoota gurguddaa harka 98 xumuratee jira. Kun jechuun ijaarsa isaa federaalarraa hamma masjidaatitti koreen kun dhaabbatee xumuratee jira. Akkasumas ammoo leenjii fi hubannoo filmaata kanaa kennuu akkuma jennetti xumurateetiin jira. Dhumarratti ammoo galmee fi waan kana wal qabatu immoo akkuma ummanni keenya asiin dura ibsatti kenneetiin jennutti amma irra jirraa xumuruu fi yeroo gabaabaa keessatti kan xumuru ta'a jechuudha. Hojiiwwan gurguddaa kanneen harka 98 kan xumuranne ta'a jechuudha. Inni isuma kana yoo rabbi jedhee alahada nu dura jiru bultii 5 booda galmeen akka guutuu biyyoolessaatitti kan dhaabbatu ta'a. Bakkee rakkoon adda addaa isa mudateetiin yookaan ammoo rakkoo addaatiin hamma ammaa galmeen eegalle kan jiratan yoo ta'an adda jechuudha. Kanatti aansee adeemsi nu ittiin deemaa jirru galmeewwan rakkoo gara garaatiin turuun isaanii beekama. Yeroon isaa gabaabaa ta'uun meeshaawwan galmeef qophaa'an yerootti hawaasa keenya biratti akka guutuu biyyaatti gahuu dhabuun yeroon ganna ta'uu irraa baadiyyaa keessatti tiraanspoortiin akka bibbitti loojistikiin wal gahuu dadhabuu fi yeroon isaa immoo yeroo qormaata biyyoolessaa itti kennamu ta'uu wal qabatee yeroo hajamnu keessatti daddafee wal gahuu dhabuudhaan of duuba harkifannii argameetiin jira jechuudha. Kanuma wajjinuu koreen kun haala dhaabatirraa ka'ee haga gaafa hadhaatitti haala kanaan of ijaaree qindaa'ee deemuun seenaa biyyattii tana keessatti filmaata haala kanaan geggeessuun keessumattuyyuu dhimma gumii islaamaa keessatti haala kanaan geggeessuun isan baratamin jalqabuu ta'uu qofa osoo hin ta'iniin guddina tokko ol guddateetiin dabalata tokkoon dhufuu jira. Kunis sistama galmee biyyattii tana keessatti yookaan dhimma filmaata muslimaa kana keessatti yeroo duraatiif eegaluu isaati. Haaluma kanaan sistamni galmee biyya guutuu keessatti bakka kabareejii sistemaa kana qabu hundatti waliin gahatee itti deemaa jira. Kun haala boonsaa ta'een biyya guutuu keessatti bakka intarneetiin wal ga'een kan itti deemaa jiru ta'a jechuudha. Dhumarratti yeroon galmee kanaaf kenname wanti xumuramuun filmaataan yoo kan xumuramu ta'e yoomi filmaanni wanni jedhu irra deddeebi'amee waan ka'uufi ji'a amma jiru kanatti aanee isa naasee jennuun jummaa gaafa sagalirraa eegalee jummaa gaafa sagalii naasee jummaa sagal bara 2017 hamma alahadaatitti kan jiru bultii alahada bultii 11 juuma san keessatti filmaanni
sadarkaa duraa masjida keessaa mana marii aanaatiif godhamu ifatti akka deemu koreen kun murteessee jira. Kanaafuu filmaanni keenya kan eegalu Jum'aa irraa haga Lahadaa ji'a dhufu keessatti ta'a jechuudha. Akkasumas osoo guyyaan kun hin deemin duratti qajeelfama keenya irratti samutaa tokko dura warri filmaata geeggeeffatan eenyuun filannaa waan hin beeyneef marii geeggessan waan jedhuufi mariin geeggeeffamu kuni ummanni akkuma galmee isaatiin ulamaa'iin, hayyoon, dargaggoon, dubartii fi hojjettoonni garagaraa samutaa tokko dura wal ga'anii mari'achuun eenyuun akka filatan wal agarsiisanii sammuu isaanii keessatti qabata waan jedhuufi guyyaa 5 shuuraa ka jennu harbaa irraa eegalee hamma alahadaatitti yookaan ji'a bahu bultii 5 irraa haga bultii 9titti haga bultii 8titti guyyaa shuuraa harbaa irraa hamma jirutti guyyaa shuuraa ta'a. Guyyaan kun 5 ummatichi kun wal gahee eenyuun akka maratu ka ittiin adda baafatu ta'a. Wal baratee wal argee onnee isaa keessatti namoota eega qabateen booda wiixata irraa eegalee hamma guyyaan 9 gahutti walgahii kamirraayyuu bilisa ta'ee sammuu isaa walitti qaqqabatee qophii gaafa filmaataatiif kan qophaa'u ta'a. Nahasee bultii 5 irraa jeegaleetiin guyyaa shuuraa guyyaa marii eega xumurate jechuudha. Kanaaf nahasee bultii 9 irratti guyyaan guddichi guyyaan Jum'aa inni torbaanii ummata keenya gugurdaa qajeelfamtoota keenya ulamaa'ota keenya geeggessoota keenya gaafa jarri itti filatan ta'a. Jum'aa sa'aatii booda eega salaatan ulamaa'iin keenya wal gahanii guyyaa bareeda keenya Jum'aa filmaata isaanii bareedaan kan xumuratan ta'a. Gaachana ofii eeggatanii bareeduma ofii guuttatanii kabajaa ofii eeggatanii guyyaa Jum'aa sa'aatii barakaa filmaataan kan dabarsan ta'a. Guyyoota itti aanan sabtii fi alhada koreen kun sagantaa kaayeen keessumattuu guyyaa alahadaa ganama dargaggoo fi hojjettoon kan filatan ta'a. Sa'aatii booda hayyootaaf dubartoonni guyyaa alahada kana kan filatan ta'a jechuudha. Wannoonni kanarraa hafee guyyaa sanirraa ka'eetiin saamutaa lamaaf manniin marii godinaa yookaan ammoo kifla katamaa kutaa magaalotaa jechuudha. Akkasumas filmoonni naannawwanii saamutaa lamaan itti aanu keessatti kan xumuru ta'a. Ji'as kana ji'a itti aanu nahasee keessatti bultii 30 walitti qabaan gumiin majlisa federaalaa waammamee filmaata gurguddaa kan pireezidentiitiif kan itti aanu ta'a. Akkasumas ammoo hojii geeggeessitoota beekamtoota kan filatan ta'a. Guyyaan lamaan isatti aanu ammoo warri filataman haarawwan warra duraan jiran hojii harkarraa wal fuudhan ta'an jechuudha. Haaluma kanaan beektoonni, ulamaa'onni, haawwonni, dargaggoo fi guutummaan ummanni islaamaa warri haga ammaa waan kana haala gaariin hamilee gaariin koreetan wajjin hojjetaatiin turtan hundi keessanuu haaluma kanaan itti fuftanii waan carraa guddaa argame kanaaf murtii rabbi haa ta'uun harka namaa seene kanaaf akkasumas seenaa fi yeroon fidee hadhanuu kenne kana galata karaa mootummaa karaa rabbiitiin dursinee argan itti aansinee karaa mootummaatiin argan akkasumas ammoo wareegama itti kafalamee argamne kana bakka kennuuf guyyoota asirraa hafte 5 kana hundi ummata islaamaa dhiyaa kaabaa kibbatti ka jiru hundi isaa irratti hirmaatee galmee isaa akka xumuru boordiin kun dhaamsa dabarsuu ni barbaada. Dhumarratti adeemsaa ammaa deemneef gargaarsa kan nu godhaa ture dhimma gumii islaama Itoophiyaa akkasumas nagaa wal qabatee osoo hojii keenya keessa hedduu hin galin dhiibbaa tokko osoo nurratti hin galin mootummaan Itoophiyaa keessumattuu ministeerri nagahaa deeggarsa nu godhanii fi waan nu gargaaran bakka nu gaafannetti nu bira dhaabatan hundaaf maqaa ummata islaamaatiin galata isaanii galchaa yeroon hafe ka barakaa ka nagayaa ka gammachuu ka hundinuu itti hammatamee ka hundinuu keessa seenamee filmaan itti geggeeffamu rabbiin nu haa godhu. Mircaan jajjabina dhaabbataatiif haa ta'u. Muharram 20,440 Itoophiyaa Finfinnee Itoophiyaa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبالله التوفيق. مقاجي أوتا تري أفان رموتين سو وامين حملي كان جد حاجيتنا فدتمو
kanaaf dhiifama ni gaafadha galatooma jechuun barbaada. Kebor Multimedia Production.